Darasaa jira. Amma eega kasaaree xiqqoo dhaabbadhu hoogganaan kasaare hoo fudhadhu ati hunduma siituu. Shuuf Kadiir kun akkana olii gad baay'isanii ilmis ilmii kophaa godhanii, ilmiin asirra dhaabbatanii, ilmiin ulamaa'itii fi ilmiin owliyootaa adda adda, ilmii lamaa jira. Tuun ilmal ghaybi Rabbi owliyootaa kenne, ilmi saxraadha ta sheekotii ta saxraati. Amma sii galaa hin dhageenye, takkaa isin hin dhageenye, baga hin dhageenye, maal sii gootii dhageesse. Isin saxra beeytan, owliyoonni Rabbi immoo Muusaa fi Khadiir hin laaltu, achi fidatu. Fiigee bakki itti seenan Muusaa Khadiir. Khadiir ammoo waan tokko wamaa facaltuhu an amrii, ajaja Rabbiitiin godhe, wahyii itti godhama. Nabiyyi moo nabiyyii miti hedduu haasawaa jiraa beek. Namtichi kun nabiyyi moo nabiyyii miti jechuu wal moromuu jira. Yoo nabiyyiin ta'in akkamii wahyiin itti godhamee jechuu. Ajaja Rabbi isa ajajee namtichi kun waan kana hojjete. Waan kana fudhanii ilmii kophaa jira. Rabbiin tokko loohii 12 uume nuun jee. Loohii 12 uume, tokko akka loohal mahfuuz kan nuti darasaatii beek. Hawaa deem jaarsa kijibaa jennee nuti darasaa fitinaa jenne. Loohii 12 uume ka loohal mahfuuz kan tokko ambiyaa kennee 11 ooliyootaa kennee jira. Bar dubbii laafaa mi bar isin baga bagan argin waan sanii beeki baabaa. Khuraafaat, khuraafaat. Ooliyaa kana Kadiir kanaa walii galchan, ilmis gamana walii galchan, ilmii lama godhanii, ilmii shari'aatii fi ilmii biroo, ilmii firii fi ilmii galabaa, ilmiin sheekotii fi nabiyyoota galtu tun galabaa, ta karaa Kadiirin dhufte tana firiin asii jedhan, firiin tana jedhan, firiin ooliyoota kana firii qabanii haa badu firii. Isin ilmii qolola qoshaan deemtan, qashaa garbuurraa tuman jedhan akkasii beek. Ilmi shari'aatu arrabsee beek jedhamu. Kadiir kun nama tokko ka Rabbitti amane, gabricha Rabbiiti, Rabbiin beekumsa wayii kenneef haganu. Umrii Kadiir ni jira ilaa qiyaamatti, hin du'u Kadiir. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda, nama si dura dabre tokkollee ka umrii isaa zalaalam goone hin jiru je. Namuu ni du'a. Guyyaa tokko Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaabaa dubbisanii, guyyaa irraa kana naa qabadhaa jedhan. Amata dhibbaa irraa jaarran irra duniyaa irra jiru kun nam kun tokko hin jiru, jaarraa biroo jiraa jedhan. Duniyuma alaa wajhil ardi jedhan. Odoo durillee jiraate jaarraa san keessan dabru wanni Kadiir jaarraa Nabiin geessan sallallahu alaihi wasallam. Waan kadar kadar jedhanii dachii Rabbii walitti Kadiir, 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 wanni eebbisan teessu ibaadaa deemtu ibaadaa. Buna hogga du'aayii godhan illee, hogga waa eebbisan hunda Kadiir kun asii galee. Kadiiruu ni gurgurama. Akkasitti Nabi Muusaan hangas ture, duuti gaa namarraan ooltu, duuti Nabi Muusaa dhuftee, obboleessi isaa Haaruun illee gaaruma tiisan keessa du'ee, ardal muqaddasaa biyya Beetal Maqdisan hin seenne, Banii Israa'el gariin achi dhumte, Nabi Muusaan alayhi salaam ni du'e amata 130. Imaamul Bukhaariin qissaa tokko irraa odeeyse, malakul mawtiitu Nabi Muusaa dhufee je. Malaayikaan ruuhii namaa fuudhu kun Nabi Muusaa dhufe. Akkana ruuhii teetiin fuudhuu dhufee jeen. Ruuhii teetiin fuudhu. Ruuhii laaftuma fuudhanii hoggaa Muusaan kabala. Muusaan irree qaba. Jaad jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam, xuunchaa qaba, nama jabaadha beeka. Yaa yabna umma laa ta'khuz bilihyati walaa bira'si. Haaruun asumaa fi as qabee mataa lakaakee ka'e bar. Aboo matallee nan qabin, obboleessu ilma haadha tiyyaa. Jarri harkara na guddate. Inni khashiitu an taquula farraqta bayna banii Israa'il. Kabala yoggatti gad lakkise, ija takka keessaa darbe malakul mawti. Ija takka keessaa baase kabalaan. Malakul mawti Rabbi deebi'e. Rabbi na ergite, gabricha du'an fene na ergite har'a jedhe. Akkasii Rabbiin ija deebiseefi, subhaanallah. Ija isaa deebiseefi, deemii dhaqii Muusaan akki jettuun, jibicha tokko sangaa harkaan akkatti harka kee sangarra kaayi, rifeensa hanga harka kee jalaasan lakkaawi, lakkooysa rifeensi sun gaheen umrii sii daballe jee.